anatu simbeeku malee ati adda. Amma ati dubbatte isa ati hojjette huccuu ati uffatte waan ati fakkaatte madaaleen si ibse malee warqiin si keessaa yoom naa gale mul'ata kee yooman ilaale eenyummaa kee yooman madaale. Eenyummaan kee hinni dhugaan bifa keen yoo herreegan dubbii keen yoo si qeeqan xiinsammuu kee yoo jeeqan diimaa gogaa haphii kan hin tolle dhaabbii gurraacha akka boombii gabaabaa akka dombii jechuun dogoggoraan yoo si ibsan waan si madaalleen aamilee kee yoo cabsan eenyummaa kee isa dhugaa yoo dabsan haala kee ilaalanii yoo si arrabsan. Ati hadda miti koppii namaa keessoo kee in ibsu hirri qaamaa eenyummaan kee keessa keetti argama maaliif gatiin kee cabsama. Ati hadda miti koppii namaa keessoo kee hin ibsu hirri qaamaa eenyummaan kee keessa keetti argama maaliif gatiin kee cabsama. Yoo jedhan qiciicaa gurraatti bifni kee kan hin tolle namatti siin jedhan illee huqqattuu daalatti fokkistuu funya muree godeetti lakki. Ati hadda miti akka jedhan ta'uu baattullee akka isaan fedhan simiidhuuf baay'atullee wanti isaan godhan hin barbaachiftu jechuun yoo sammuu siidhan. Ol jedhi haamilee kee kaasi yaadota hamaa of keessaa baasi gaarii yaadi ribaa of dammaqsi barbaachisummaa kee ofirratti labsi. Hin fudhatin herreega dogoggoraa of baqattee hin ta'in jooraa dubbiin sobaa hin ta'u soora. Hin fudhatin guddina kee dhora. Hin fudhatin herreega dogoggoraa of baqattee hin ta'in jooraa dubbii sobaa hin ta'u soora. Hin fudhatin guddina kee dhora. Dhugaa bilisummaa sammuu waa'ee kee sirreessee kan himu garaa haaraa kan siif huumu seera jireenyaa kan sii tumu iddoo mul'anni kee itti argamu iddoo eenyummaan kee waamamu humna haamileen kee ittiin haareffamu. Yeroo kee kenni dubbii haqaaf jiraadhu uumaa kee waaqaaf sammuu keef si galaanaqaaf hin jiraatin waaqummaaf maqaaf. Biyya lafaa keessa of hin barbaadin gatii of dhabsiiftee of hin yaadin dubbii namaa keessan badin madda keetti deebii uumaa kee hin didin. Biyya lafaa keessa of hin barbaadin gatii of dhabsiiftee of hin yaadin dubbii namaa keessan badin madda keetti deebii uumaa kee hin didin. Achitti of argatta of barta of hubatta of mararta of fudhatta dhugaa dhugda ni simatta uumama gargar baafta jaalala dhugdee dhadhamta ni hamanta itti qabamta jaalatamuu kee mirkaneeffatta fedha uumaaf booji'amta jaalalaan kiyyeeffamta hamaarraa ni tifkamta ni baatamta ni tifkamta sitti toleet achitti hafta. Kufaa haamilee kee kaafta nagaa kaatetti nagaa rafta kaayyoo kee itti fufta hamaatti karra cufta kolfaan gaggabdee gammachuu quufta. Dubbii dhugaa fudhattee soba tufta raafamuu dhiiftee tasgabboofta yaaddoo malee fuulduratti of oofta amantiin gaachana godhatteeti hamaa dhoofta waammachaa maqaa gooftaa isaan gorfamaa malaaftoofta. Akkasiin biyya lafaa moota yoo duutes ni kaata maaliif namni si tuffata maaf gatii kufaa sii laata. Didi ati kaayyoof uumamte of hin jibbin nama ta'uu of mamte jiraachuu waaqayyoo erga amante kiristoosin abbaatti erga haraaramte of hin jeeqin of abaarte hin baddu akka kosii haramte ati hadda osoo gatii kee barte hin taahin yaada hamaan of rarte siif aagalu eessaa akka dhufte ka'ii deemi hin taahin abdii kutte jiraadhu ol jedhi hin gaddin mataa buufte. Galatooma an Abaraa Damiseeti kaameraamaaniin Muunenuus Sanbataati.